kutaa sagalee waaqayyoo amma dubbifnee hojii ergamootaa boqonnaa 2 kaanee wal wajjin ilaallaa. Mata duree hafuura qulqulluu jedhu irratti wal wajjin dubbii waaqayyoo ilaallaa. Miidiyaa ifa keetiin hordofaa kan jirtan, biyya keessaaf biyya alaa hordofaa kan jirtan, nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u jechaa dubbii sagalee waaqayyoo keessaa hojii ergamootaa boqonnaa 2 yeroo wal wajjin ilaallu ta'a. Iddoo kanatti namoonni kun ayyaanaaf walitti qabaman, guyyaa ayyaanaatiif walitti qabaman, waldaa kiristaanaa keessatti walitti qabamanii ayyaanaaf yeroo walitti qabamanitti hin ayyaanoman, guyyaa ayyaanatti ayyaanoman. Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 16 gubbaatti akka jedhe ayyaana irratti ayyaana fudhanneerra jedha. Guyyichi guyyaa ayyaanaati. Guyyaa ayyaanaatti hafuura waaqayyoo, sagalee waaqayyoo argatan, furri qulqulluun gaafarra bu'e afaan haaraa dubbachuu jalqabanidha. Kanaaf waldaa kiristaanaa keessatti guyyaa ayyaanaa baay'ee qabna. Guyyaa ayyaanatti ayyaaneffannu baay'ee qabna. Guyyaa ayyaanaa kanatti ayyaanomnee hafuura qulqulluu akka argannu gooftaan nu haa gargaaru. Iddoo kanatti mee hafuurri qulqulluun maal kan jedhutu wal wajjin ilaalla. Hiika hafuura qulqulluu eega laallee booddee hafuurri qulqulluun immoo mallattoo akkamii qaba? Mallattoo hafuura qulqulluu wal wajjin ilaalla. Amma ayyaanni waaqayyoo nu baay'ate. Hafuurri qulqulluun maal kan jedhuu fi hafuurri qulqulluun hafuura jireenyaati. Hafuurri qulqulluun hafuura jireenyaati. Iyyoob boqonnaa 33 lakkoofsa 4 gubbaatti ilaaluu dandeenya. Holy Spirit is the spirit of life. Job chapter 33 verses 4. Iyyoob boqonnaa 33 lakkoofsa 4 gubbaatti yoo ilaalle akka jedha Iyyoob, hafuurri inni anatti baafate na jiraachisa. Hafuurri inni natti baafate na jiraachisa. Hafuurichi hafuura nama jiraachisu, hafuura nama eebbisu, hafuura jireenyaa akka ta'etu dubbata jechuudha. Asirraa kan agarru jechuudha. Hafuura jireenyaa. Inni itti aanu hafuurri qulqulluun kun maal kan jedhuu fi hafuurri qulqulluun hafuura waaqayyooti. Hafuura waaqayyooti. Holy Spirit is the spirit of Jesus. Isaayaas boqonnaa 61 lakkoofsa 1 gubbaa olaal hafuurri waaqayyoo anarra jireedha. Maal ibsa? Hafuurichi hafuura waaqayyoo akka ta'e, hafuurri qulqulluun kun hafuura waaqayyoo akka ta'e narra jireedha. Hafuurichi hafuura waaqayyoo akka ta'e, hafuura waaqayyoo, hafuura qulqulluu akka ta'e kutaa sagalee waaqayyoo sana keessaa argachuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanu hafuurri qulqulluun kun maal kan jedhuu fi hafuura ittiin geggeeffamanii waaqayyoon kadhatanidha. Hafuura ittiin geggeeffamanii waaqayyoon kadhatan, meeshaan ittiin geggeeffamanii mul'ata argan hafuura qulqulluudha. Meeshaan ittiin geggeeffamanii egeree ofii ilaallatan hafuura qulqulluudha. Hafuura qulqulluun hin geggeeffamne yoo ta'e mul'ata arguun hin danda'amu. Hafuura qulqulluun hin geggeeffamne yoo ta'e faarfachuun hin danda'amu. Hafuura qulqulluun hin geggeeffamne yoo ta'e mul'atu nu ilaallu, faarfannaa nu faarfannu minyaa'uu dhiisuu danda'a. Yeedaloo qabaatu iyyuu malee minyaa'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf meeshaa nu ittiin Kiristoosii wajjin wal agarru hafuura qulqulluu akka ta'e ergaa Yihuudaa lakkoofsa 20 gubbaatti argachuu dandeenya jechuudha. Hafuura qulqulluun geggeeffamaatii kadhadhaa. Namni hafuura qulqulluun geggeeffamee kadhatu mul'ata ilaala. Namni hafuura qulqulluun geggeeffamee kadhatu boreessa akka dhaqu, waaqayyo maal isaa akka yaadee jiru ilaala, hin abdata. Waldaa kiristaanaa keessatti namoonni tokko yeroo kadhatan, yeroo lallabaa maaliif mugu, maaliif yaadda'u kan jedhuu fi hafuura qulqulluun geggeeffamanii kadhachaa waan hin jirreefidha. Hafuura qulqulluun geggeeffamnee gaafa kadhannu yaaddoo keenya irraanfanna. Sagalee waaqayyoos akka jedha, ba'aa keessan gara kootti fidaa, ani immoo sinan boqochiisa. Ba'aa keenya gara waaqayyootti finnee boqonnaa argachuu keenya kan ittiin barru hafuura qulqulluun geggeeffamnee yoo kadhachaa jiraannedha jechuudha. Inni itti aanu hafuurri qulqulluun kun maal kan jedhuu fi hafuurri qulqulluun
sadan tokkummaa Waaqayyoo keessaa isa tokkodha jechuudha. Sadan tokkummaa Waaqayyoo keessaa isa tokko akka ta'e Hafuura Qulqulluu ilaaluu dandeenya. Holy Spirit is the first one of Holy Trinity. Holy Spirit is the first one of Holy Trinity kan jedhu Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 gubbaatti waa'ee sadan Waaqayyo tokko arguu dandeenya. Achitti kan laallu maaloodha? Waaqayyo Abbaa, maqaa Waaqayyo Ilmaa, maqaa Waaqayyo Hafuura Qulqulluu sadanuu Waaqayyo akka ta'e arguu dandeenya. Holy Trinity, God our Father, His Son and the Holy Spirit, they are three in one. Achitti maqaa Waaqayyo Abbaa, Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadanuu Waaqayyo tokko akka ta'e dubbii Waaqayyo keessaa Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 gubbaatti ilaaluu dandeenya. Kuni maalummaa Hafuura Qulqulluu yeroo ta'u, mallattoomta Hafuurri Qulqulluu kun immoo maali? Hafuurri Qulqulluun akkamitti nurraa mul'achuu danda'a? Hafuurri Qulqulluun kun akkamitti nurraa mul'achuu danda'a? Waldaa kiristaanaa keessa nan raaja, nan lallaba yoon ta'e, nan faarfadha yoon ta'e iyyuu, hojii Waaqayyoon hojjedha yoon ta'e iyyuu, Hafuurri Qulqulluun kun mallattoon isaa narraa akkamitti mul'achuu danda'a? Akkamitti ba'ee mul'achuu danda'a kan jedhuufi ni jalqabaa jaalala. Galaatiyaa 5:22 irratti waa'ee jaalalaa, waa'ee gammachuu, waa'ee nagaa, waa'ee obsaa ilaaluu dandeenya. Inni itti aanu Roomaa 13 lakkoofsa 8 gubbaatti illee ilaaluu dandeenya. Waa'ee jaalalaa nan lallaba yoon ta'e, jaalalan qabu yoon ta'e ani maali? Nan faarfadha yoon ta'e iyyuu keessa koo jaalalli hin jiru yoo ta'e Hafuura Qulqulluu of keessatti ilaaluun qaba jechuudha. Inni itti aanu mallattoon Hafuura Qulqulluu qulqullummaadha. Qulqullummaa tokkoffaa Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 15-16 ilaaluu dandeenya. Innis hin waame qulqulluu akkuma ta'e isinis adeemsa keessan hundumaan qulqulloota ta'aa jedhe. Hiiki isaa gabaabaansaa gama biraatiin Kiristoosiin fakkaadhaa kan jedhu jechuudha. Kiristoosiin fakkaadhaa. Innis hin waame qulqulluu akkuma ta'e isinis qulqulloota ta'aa jechuunsaa Kiristoosiin fakkaadhaa. Inni nu waame Kiristoos. Obboleessa ko, obboleettii ko, lallabaa jirta, raajaa jirta, faarfachaa jirta yoo ta'e inni si waame Kiristoosiin akka ta'e beekuu qabda. Inni nu waame immoo Kiristoos qulqulluudha. Inni mudaa hin qabu, hoolicha mudaa hin qabnedha. Inni si waame qulqulluu akkuma ta'e isinis qulqulluu ta'aa kan jedhu inni nu waame hiikisaa Kiristoos Yesuus akka ta'e ifa galaadha jechuudha. Kanaaf ilaaluu dandeenya. Asuma irratti waa'ee qulqullummaa kana seera uumamaa boqonnaa 39 lakkoofsa 9 gubbaatti yeroo itti dargaggeessi tokko akkamitti hammina guddaa akkasii hojjedhe, cubbuudhaanis akkamitti Waaqayyoon yakka yeroo inni jedhu ilaalla. Iddoo kanatti maal keessaa gara nama kana keessaa Hafuura Qulqulluu, qulqullummaa, Kiristoosiin qulqulluu akka ta'e of ilaalee anis qulqulluu ta'uun qaba. Keessa nama kanaa kan jiru qulqullummaa akka ta'e sirriitti ilaaluu qabna. Namni Hafuura Qulqulluun irra jiru wanta Waaqayyotti hin tolleef Waaqayyotti toluu adda baasa jechuudha. Namni Hafuura Qulqulluun irra jiru kamtu Waaqayyoon gammachiisa, kamtu Waaqayyoon immoo hin gammachiisu kan jedhu adda baasee ilaala jechuudha. Kiristoosiin bira qabee ilaala. Nyaachuun dura Kiristoosiin bira qabee ilaala. Dubbachuun dura Kiristoosiin bira qabee ilaala. Haasa'uun dura Kiristoosiin bira qabee ilaala. Ijaarrachuun dura Kiristoosiin bira qabee ilaala. Kiristoosii wajjin, Waaqayyo wajjin walitti na buusaa. Waaqayyo maallaan jedhe? Akkamittan cubbuu amma naga hojjedhe kun cubbuudha jedhe. Hafuurri Waaqayyo laphee keenya keessa jiru kamtu cubbuu akka ta'eef kamtu qulqullummaa akka ta'e adda nuu baasa. Kanaaf mallattoon Hafuura Qulqulluu qulqullummaa akka ta'etti ilaaluu dandeenya jechuudha.
Inni itti aanu arjummaan gara laafummaan. Macaafa Ruut boqonnaa 3 lakkoofsa 15 yoo ilaalle yeroo itti namichi tokko haadha hiyyeessaa tokkoof garaa laafu laalla. Yeroo inni itti garaa laafee waa kennuuf, yeroo inni itti garaa laafee waa godhuuf. Itti daballee Isaayyaas 58 lakkoofsa 10 gubbaatti illee ilaaluu dandeenya. Warra isa rakkateef kennan Waaqayyootu ammaaree kenna. Iddoo kanatti maal laalla? Waa'ee arjummaa laalla. Keessa keetii obboleessa koo harka qalleessa gargaarsi godhe yoo ta'e hin didin. Isa rakkate isa beela'e isa daara baasisi jedhe yoo ta'e keessa keetii hin didin. Hafuura Waaqayyoo, sagalee Waaqayyoo jechuudha. Dubbii Waaqayyoo gabaabsinee kan ilaallee isa dhageenya nuuf eebbisu hin kadhanna. Gaarii gaarummaadhaan guutuu Yesuus Kiristoos galanni guddaa ulfinni guddaan siif baay'atu. Dubbii kee dhageenyeerra, sagalee kee dhageenyeerra. Ayyaanni kee hunduma keenyaaf baay'atu, hafuurri kee hunduma keenyaaf baay'atu. Sagalee kee gara keenyatti ergiteetta, jecha kee gara keenyatti ergiteetta. Ammas dabalee hafuurri kee ni qulqulluun inni kallattii nutti agarsiisu, inni nu gorsu, inni nutti haasa'u ayyaanni kee hunduma keenyaaf dhuuf. Dubbii kee nutti dubbatte akka nuuf sifaa'uuf nu gargaari. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin. Ameen.